Ashamaa daawwattootaa fi hordoftoota KLDiituu bakka jirtu nageenya rabbii guddaan bakkuma isin jirtanitti isin haa qaqqabu isiniin jecha. Har'a viidiyoo ajaa'ibaa fi viidiyoo faayidaa isiniif qabu tokko qabadhee isiniif dhiyaadheetiin jira. Hanga xumura sagantaa keenyaatti hordofaan affeerra keenya. Egaa viidiyoo kanarraa wantoonni tokko akkuma argaa jirtan jechaadha. Akkamitti rifeensa keenyaa guyyaa 3 keessatti guyyaa 4 keessatti lafa tu'isisuu dandeenya kan jedhuun viidiyoo kana isiniif qabadhee dhiyaadheetiin jira. Keessattuu warroota shamarraniitiif jechaadha. Viidiyoo kana ilaalaatii faayidaa guddaa isiniif qaba waan ta'eef yeroo gabaabaa keessatti rifeensa keessan haala gaariidhaan dheeressuu fi laaffisuu kan dandeettani. Egaa daawwattoota keenyaa amma akkaataa viidiyoon kun itti dalagamu isin agarsiisa jechaadha. Hanga xumura sagantaa kiyyaatti na hordofaa. Jalqaba irratti jechaadha akkuma dura isiniif ibse killeedha jechaadha. Wanti kuni killeedha yookiin bobbaa jechaadha. Itti aansitanii zayitii aafiyaa jechaadha. Xeenaa jechaadha. Xeenaa fayyadamna. Zayitii aafiyaa jechaadha. Aafiyaadha. Itti aansitanii saanaadha qopheeffattanii saanaa akkana jechaadha. Isa kana itti aansuudhaan bifa kanaan haala kanaan killeen ni cabxii jechaadha. Bifa kanaan ni cabxii. Akkanatti cabxii jechaadha killeeni. Killee akkasitti fayyadamneen booda sirritti jechaadha killee kanaa wajjin sirritti kana waliin godhatanii sirritti kana egaa kanatti waliin dhohitan jechaadha. Sirritti waliin dhohitanii killeedha. Killee kana egaa kanatti waliin dhahamee booda haala kanaan sirritti waliin dhohitanii wanni kun ammoo baay'ee waan faayidaa isinii qabu waan ta'eef sirritti faayidaa isinii qaba. Sirritti na hordofaatii haala kanaan haala isinitti agarsiisu kanaan tartiiba kanaan itti fayyadamtanii jennaan yeroo gabaabaa keessatti rifeensa keessan lafa tu'isisuu akka dandeettan ergaan kiyya ammoo irra caalaatti warra shamarranii qofaa fi warroota amtaa guddisan hundumaaf dhiirris warra guddisuu jiraatu jechaadha. Shamarran irra caalaatti shamarran qofaa fedhamsi kiyya. Egaa haala kanaan akkanatti eega waliin dhahamee booda zayitiidha jechaadha. Zayitii aafiyaadha. Zayitii aafiyaa jechaadha. Akkuma argaa jirtan kana zayitaan amma haala kanaan itti dabaladhe jechaadha. Zayita jechaadha. Zayitii maankaa tokko guddaadha jechaadha. Maankaa guddaa kan tokko itti naqanii jechaadha. Zayitii aafiyaa bifa kanaan maachi gootan jechaadha. Waliin maaksi gootanii bifa kanaan jechaadha. Bifa kanaan maaksi gootanii egaa kanatti waliin dhahamee booda jechaadha. Killee fi zayitiin egaa kanatti waliin dhahamee booda jechaadha. Bifa kanaan itti fayyadamtanii haala kanaan bifa kanaan akkanatti egaa zayitii fi killeen yookaan bobbaan haala kanaan eega walitti makamanii booda jechaadha. Burushiidhaan haala amma isinitti agarsiisaa jiru saniin bifa kanaan akkaataa masooraa irratti argitan kanaan dibamaa eega keessan haala kanaan eega dibame booda jechaadha. Deebi'ee ammoo jalqaba osoo hin dibin dura rifeensa keessan sirritti dhiqanii saamunaadhaan sirritti dhiqama. Eega dhiqamee booda sirritti filamaa. Eega filameeti gogeeti jedhe booda inni filamaa. Eega filamee booda ammoo deebi'ee zayitii kun inni dibana jechaadha. Dawaan kun inni dibama. Dawaan kun eega dibamee booda ammoo deebitaniitiin rifeensa keessan san deebitanii ni haguugutu jechaadha. Eega haguugdanii booda ammoo deebitanii akkuma haguugametti jechaadha. Hanga sa'a 3 eega ofirra tursiiftanii booda ofirra baaftanii haguuguu isaa ofirra baaftanii jechaadha. Deebitanii shaamboonaan sirritti dhiqanii jechaadha. Eega sirritti dhiqanii booda
sirriitti dhiitanii eega dhiitanii booda haala saniin rifeensa keessan ni goggogsitanii ni filtan jechaadha. Itti fayyadamtanii yoo jettan torban 3 fi torban 4 keessatti rifeensi keessan haala gaariidhaan jijjiirama ajaa'ibaa kan agarsiisudha. Viidiyoo kana namoonni daawwataa jirtan like, share, subscribe gochuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jecha. Asumaan yaada qabdanis koomentii jalatti na barreessaa isiniin jedha. Kanaaf haala kanaan itti fayyadamuudhaan like, share, subscribe gochuudhaan waliif gahaa isiniin jecha hanga qophii biraatiin walitti deebinutti nagaan nutti tura. Galatoomaa.